Warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleen tiyya, baga rabbiin murtii isaatii kana isin gahe. Hadhaan tana wanni ani hojjechu jiru akkuma jirtan argu jirtanii timaatimii, shunkurtii, qaaraa fi qimamiis qophaa'ee jira. Akkasuma bishaan addatti qopheessee jira. Kun ammoo tuyyuu ruuza jechaadha. Akkuma kaleessa isinii argisiise san ruuza miicee jira. Wanni ani hojjechu jiru saalunaa arabii isa jedhamu san yookiin waxii arabaa. Kanaaf asitti ammoo zanjabiilaa fi naci shunkurtii tumutti jira. Waliin turraa, na like naa godhaa, subscribe naa godhaa, commentii jala naa barreessaa, dogoggora qabu immoo achumaan na sirreessaa isiniin jedha. Na waliin turaa, obboleeyyan tiyya, jazaakallah khayran. Akkuma argutti jirtanii ruuzni kun asuma keessatti bilchaatee, bishaan kanallee ofumaan dhugee ofumatti bilchaateeti waxii olii waan nyaatamuuf kophaasaatti ruuzni adiin kophaasaatti bilchaata jechaadha. Dhiifama, quraana isin irratti banee jira. Tanaaf na jajjabeessaa, jala commentii naa barreessaa, waan hin dogoggore ammoo na sirreessaa isiniin jedha. Na waliin tura. Akkuma beekamu foon lukkuu micamee loomiin hal soogiddaa itti naqamee taa'u jira. Asitti ammoo dinnichaa fi kuduraawwan adda addaa asitti kukkutee jira. Tanaafan saanunaan arabaa akkamitti akka dalagamu walumaan laalla. Na jajjabeessaa, waan beekurraa isinitti mul'isaa. Guyyaa guyyaan viidiyoo kiyya like naa godhaa, subscribe naa godhaa, na jajjabeessaa, commentii jala naa barreessaa. Warri maatii naa taatan ammoo share, like naa godhaa isiniin jedha. Anis akkasuma isin deeggaraa, isinis na deeggaraa isiniin jedha, obboleen tiyya. Argu jirtanii jechaadha, dhiifama narraa ta'a. Mul'atu mul'ata fakkaate. Kunoo amma akkanatti anqulaallaamee jira. Yaani qimamii argitan sun itti naqameera. Dinnicha booda shunkurtiin uumamta anqulaallamee ka'ee booda qimamiin itti naqamee jira. Amma kana akkanatti bilcheessaa jechaadha. Soosii kana eega dambitti bilcheessee mudhussee booda foon lukkuu erga miicamee irra kaa'ee itti kaddana. Achi booda hin beektanii tere, akkasuma akkuma biyya keenyaa sanii aanee akkasis ta'uu baatu hanga takka gas akka dhiyaatutti dalagaa jechaadha. Ani nyaata arabaa immoo warri baay'inaan daladdanii beektanii walumatti gad daddabalaniitumaan mana tokko tokkotti ittuma gadi kaddananii dhiisanii jechaadha. Ana immoo shunkurtii saddumatti akkulaalla'ee, sirrimatti akkulaalla'ee ka'ee, foon lukkuus akkuma argitan waa hundaan dhiqee ka'eetiin kukkutee akkasumatti hojjedha jechaadha. Maaliif uummanni mana uummanni biyya bira dalagu kun nyaata qulqullina qabu, akkasuma nyaata akka nyaata arabaas osoo hin taane nyaata nama gubu nyaatanii jechaadha mana kanatti. Kan qaaraan keessaa qaama qabu akkatti nama gubutti nyaatan malee akka nyaata arabaa san sooqiddumaa bichaan dalaganii hin nyaatamu jechaadha. Barbareen arabaa sun sirriitti bitamaa. Akkuma argitan qaaraa waan adda addaa hundumatti naqaa, qimamii waan jirutti qopheesseetumaan jechaadha. Akkanumatti akkuma argitan kana qulqullinaan yaa'anii anqulaalla'eetumaan akkana sirriitti anqulaalla'ee bilcheessee, foon lukkuu irra kakaa'ee itti qadaadee, erga foon lukkuu sun sirriitti keessaa xaa'amni isaa ba'ee booda bishaan xabbitti godhaa, mix godhaa, bishaan xabbitti godhaa, akkuma mix godhaa akkasitti bilcheessaa waliin turra. Viidiyoo akkasiin ittiin gabaabbanneef irraa kutaa kutaan wanni gochuu jira. Argaa jirtanii natti fakkaataa, wanni biraas wanti dalageen dagaleen dalagamuun jira, kana bichaa miti. Ruusni kiyya akkuma dura isiniin jedhe bishaan fixatuuf deema, argaartanii. Ruusni adiin akkana hojjetamee fit fit jedhee eega booda waxiidhaan nyaatan isaa waan ta'eef akkanatti dalagamaa isiniin jedha, obboleeyyan kiyya. Nyaanni kiyyaa yoo isinitti tole like naa godhaa, viidiyoo kiyya jala deemaa naa laalaa isiniin jedha. Biraa ammoo wanti asiin dalagamu jiru aasaa. Aasaan kun soogiddaa bichatu itti waan beektanii heliyyootti naqame, loomiin booda irratti gizee dhiqamu ittiin dhiqaanini heliyyootti naqame, aasaan hin ciccita waan ta'eef helii itti naqamu, soogidda sirrii itti naqamee sa'a daqiiqaa 30 taa'uu qaba akkanatti jechaadha.